بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoota keenya kan kitaaba "ما لا يسع أطفال المسلمين جهله", wantoota ijoollee muslimtoota wallaaluu hin qabne yookaanuu wallaaluun isaanirraa hin malle kaja'u barnoota keenya kan aqiidaa barannee fudhannee dabree jira. Amma insha Allah barnoonni keenya kitaabuma san keessaa barnoonni lammaffaa kan barachuu deemnu damee fiqiiti. Damee aqiidaa fudhannee dhaabneeti jirra. Arra kan barachuu deemnu insha Allah qismul fiqh, damee fiqiidha. Fiqiin wantoota cibaadaa keessatti, salaata keessatti, soomana keessatti, wantoota adda addaa keessatti nu gargaaran nu barsiifti. Kanaaf insha Allah barnoota fiqii eegaluudhaaf deemna. Nu waliin turtii gaarii isin jenna insha Allah. Qismul fiqii, damee fiqiiti. Damee fiqiiti. Damee fiqiitirraa su'aal al-awwal. Su'aalul awwal, gaafii duraa. عرف الطهارة، عرف الطهارة. Fiqiin akkuma beekamu kitaabonni fiqiidhaa wanni isaan eegalaniin dura wantoota xaharaatiin jalqaban. Kanaaf insha Allah damee tana keessatti nuti eega muslima taane xaharaa, xaharaa, xaharaa eeggadhaa, xaharadhaa jedhanii yeroo hedduu dubbatan. Kanaaf insha Allah xahara jechuun maal jechuudha? عرف الطهارة, xaharaa tani ibsi yookaanuu xaharaa tani beeksisii jedha. Jiim jechuun jawaab, deebisaadha. Deebisaan xahaaraa jechuun deebisaan isii maali? الطهارة, xahaaraan jechuun qulqulleeffatuudha, bareeffatuudha, nadaafaa eeggatuudha xahaaraa jechuudha. Akka fiqiitti immoo هي, isiin tuni رفع الحدث وزوال الخبث. رفع الحدث jechuun wantoota namatti argame ifirraa fuudhuu yookaanuu wantoota fokkottuu ifirraa deemsisuu. Walumaa galatti nagisa ifirraa oofuutu xaharaa jedhama. Nagisa ifirraa deemsisuutu xaharaa jedhama. Nagisa ifirraa deemsisuu maal jenne? Nagisa ifirraa deemsisuutu xaharaa jedhama jenne. طيب، طهارة الخبث, xaharaa wantoota fofokkotaa, waan nagisaa ifirraa deemsisuu jechuun sun maal jechuudha? وهي, isiin tuni أن يزيل المسلم, namni muslima ta'e ifirraa oofuudha yookaanuu deemsisuudha, ما وقع, wantoota argame. ما وقع jechuun wantoota argame, من النجاسة, najisarraa wantoota argame ifirraa deemsisuudha. Maalirraa jennaan, على بدنه, wantoota nagisa ta'e kan qaama isaa irratti argame namni muslimaa ifirraa deemsisuudha. أو على ثوبه, takkaa'u wantoota nagisa ta'e kan gartee uffata isaa irratti argame ifirraa deemsisuudha. أو على البقعة, takkaa'u wantoota nagisa ta'e kan iddoo itti salaatanitti argamu, iddoo teessumaatti argamu ifirraa deemsisuudha. والمكان الذي يصلى فيه, kan gartee wantoota nagisa ta'e kan iddoo itti salaatanitti argame ifirraa deemsisuutu maal jedhama? Xahaaraa jedhama jedhe. طيب، gaafi namni tokko salaatuudhaaf waa sadii qulqulleeffatuu yookaanuu xahaarachuudha qaba. Sadeen isiin maali? Takkaffaa, qaamni keenya xahaara ta'uudha qaba. Uffanni nuti uffatu kun xahaara ta'uudha qaba. Sadaffaan ammoo iddoon itti salaannu sun xahaara ta'uudha qabdi. Wantoonni sadeen kun qulqullaawee nagisarraa fagaatuudha qabaa nam salaatuudhaaf jechuudha. Wantoota kana gartee nagisarraa oofuudha qabnaa jee. طيب، طهارة الحدث, wantoota namatti argame ifirraa qulqulleessuu jechuun maal jechuudha? وهي, isiin tuni التي تكون, tan taatu jechuu, nagisa kana ifirraa deemsisuun haa ta'u, بالوضوء, wudu'aan kadeemsifamu jechuu, أو الغسل. Xahaaraan tuni xahaaraa guddoodhaa fi dhiqeensi lama, dhiqeensi xiqqaa fi guddaa jaameeti beekama. Yookaanuu xahaaraan bikka lamatti qoodame: xahaaraa nagisa xiqqaa irraa qulqullaawan, takkaawuu kan nagisa guddaa irraa qulqullaawan. Nagisni xixiqqaan yookaanuu xahaaraan xixiqqoon wudu'aa waan deemu, waan wudu'atan jechuu, akka wudu'aati. Ammoo أو الغسل, akka gartee dhiqeensaati. Wudu'aa fi dhiqeensa jechuudha. Dhiqeensi akka janaabdaa faa, akka qaamni guutuun nama najisamuu faa, kanneen agartee qaama guutuu dhiqatuudhaan deemsifaman. Ka ammoo wuduuni agartee yeroo salaataaf wudu'achuu faa, bikka nagisni nama tokko isan dhiqatuu faa, kuni kan agartee xaharaa xixiqqoo jedhama jechuudha. Xaharaan dhiqeensi immoo غسل جنابة. Jaarsi jaartii yoo waliin rafan, takkaa yoo dhiirtii mana waa agarte, dhalaallee waa agarte, qaama guutuu dhiqatuudhaani san deemsifamaa jechuudha. Bilmaa'i, bishaaniin, bilmaa'i xahuur, bishaan qulqulliidhaan ka dhiqatan jechuudha. Ka takkaa'u ka wudootan, awi tayammumi, takkaa'u tayammuma ka godhan jechuudha. Liman faqada almaa'a, tayammumni, tayammuma jechuun yeroo bishaan barbaadanii dhaban ka godhatantu tayammuma jedhama. Namni keenya akkuma lafaa ka'ee mana isaa kana keessa bishaan dhabeetuma ka'eetuma tayammumatti gadhiisa. Laa, tayammumni yoo dheebotte gabbaatee bishaan mana kee jalaa bitatta. Akkasuma bishaan barbaaduudha qabda. Haga takka gootee jirti shari'aan Islaamaa, akkanatti illee mana 40 jira, akkanatti illee mana 40, kallattii hundaan deemtee barbaaduu qabdu bishaan. Bishaan barbaaddee dhabdee eegasi tayammuma godhuu qabda jechuudha. Ulaagaa tayammuma irraa. Sanii ka deemsifamu jee. أو تعذر عليه استعماله، takkaa immoo namni tayammuma godhu nama akkamii? Bishaan takkaa dhabamu, takkaa immoo bishaanis jiraateetuma ati qaamarraa madaa qabaattee, madaa sana jecha yoo haajee ka dhiqattu taate, madaa sana si sharafti yookaan sitti ziyaadaa taate, akka san hin taaneef tayammuma godhuudhaan ka deemsifamtu jechuudha. طيب، haaya, eega nagaasaa akkana xaharaa akkana dubbanne, كيف؟ سؤال الثاني من قسم الفقه، damee fiqiirraa gaafii lammaffaa: كيف تطهر ما أصابته النجاسة؟ Akkamitti qulqulleeyfatta, akkamitti qulqulleeyfanna wantoota najisni tuqe jechuudha. Wantoota najisni tuqe akkamitti qulqulleeyfannaa? كيف, akkamitti, تطهر, qulqulleeyfatta yookaan qulqulleeyfanna, ما أصابته النجاسة, wantoota najisni tuqe, سواء كان fincaan haa ta'u, سواء كان wantoota biraa haa ta'u, wantoota najisni tuqe akkamitti qulqulleeyfannaa? جواب: بغسله بالماء, bishaaniin dhiinee qulqulleessina, bishaaniin dhiinee xahaaranna, xahaarsina, حتى يطهر, haga nuuf xahaaramutti bishaaniin wantoota najisni tuqe dhiinaa jedha. وأما ما ولغ فيه الكلب، ammoo wantoota gartee sareen keessaa dhuyde, wantoota sareen keessaa dhuyde, فيغسل jechuun ni dhiina, سبع مرات, yeroo 7 dhiinaa, الأولى بالتراب, torban keessaa ta duraa yookaan tarraa boodaa biyyeedhaan dhiinaa. Kana akkana xaharamte jechuudha. Wantoonni sareen tuyte agartee yeroo 7 dhiineeti qulqullaawa. Yeroo torban keessaa takka yookaan ta duraa yookaan ta boodaa biyyeen dhiineeti nuuf qulqullooyti. Xaharaan gabaabumatti akka kana wantoonni najisii tuqe bifa kanaan agartee qulqulleeffachuu dandeenya jechuudha. طيب, eega amma qulqulleeffanne, ganam tokko salaata seenuudhaaf maal godhuudha qaba? Wuduuchuudha qaba. Eega qulqulleeffate booda maal godhuu qaba? Wuduuchuu qaba salaatuudhaaf jechuudha. سؤال الثالث من قسم الفقه، قسمي يخانو دم فقه ترى قافي سدفالا: ما هو فضل الوضوء؟ ما هو فضل ايه الوضوء؟ Maali sadarkaan wudu'uu jechuudha maali? طيب، بسم الله ما شاء الله، namni wudu'ate sawaaba maal argata? Sadarkaan isaa too maali? جواب, deebisa: قال النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi akkana jaan, nagaa fi rahman isaa irraa jiraatu, akkana nuun jaan: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا توضأ العبد، gabrichi tokko yookaan gabrittiin takka yeroo wudu'atte, المسلم, gabrittiin yookaanuu gabrichi muslimaa tokko yoo ka wudu'atu ta'e, أو المؤمن, takkaa'u gabrichi mu'minaa yookaanuu gabritti mu'minaa takka yoo ka wudu'attu taate, يعني yoo wudu'ate, yeroo wudu'ate jechuudha, فغسل وجهه, fuula isaa gaafa dhiqe, خرج من وجهه, fuula isaatirraa ni baha, كل خطيئة, cufti diliidhaa, cufti dogongoraa fuula isaatirraa ni baati, نظر إليها بعينه, diliin inni gartee ijaan laale irraa buutii, مع الماء, bishaanii waliin irraa buuti, أو مع آخر قطر الماء, takkaa'u ammoo dhaphii bishaanii ka boodaa sanii wajjin irraa buuti. فإذا غسل يديه, yeroo gabrichi tokko yookaan gabrittiin takka harkasii dhiite yookaan harka isaa dhiqe, خرج من يديه, harka isaatiin ni baati, كل خطيئة, cufti gartee dogongorri yookaan diliin, كان taatee. بطشتها هركسي قديتو نباتية جداو مع الماء بشان وجين أو مع آخر قطر الماء تكاوت النبي بشاني خراط أمورات وجين. فإذا غسل رجليه قاف من مسلماتك هميل سادك خرجت نباتي كل خطيئة شفت دليل نباتي مشتها تيسي ديمي رجلاه من لسن مع الماء بشان ولين باتية أو مع آخر قطر الماء تكاومو تابي بشاني أغرتي تراودس نوجين حتى يخرج نقيا من الذنوب. حاجة غرتي نمن مسلمة خوض وتغني حاجة دليل راح قل أتبوتي ربي سبحانه وتعالى سوبا ودوتوتي ثواب خلي خلنا في دي زركاتنا أغرتي ربي سبحانه وتعالى نم ودوتو خناب قولي رواه مسلم. إذا إخوة الإيمان سركان ودونك أبو ودوء سركان ودونك أجرتك أبو سركا بريدو أكنات سركا بريدو أكنات خناف إن شاء الله الرف هجر فرنيتما أسرت مرة إن شاء الله برنوت خين ختيان أكملت وضوء النخجو درسي تيانتي ولد ديبنا الرف قافي تكفر حاجة استفاتي كبداتي اتفيد ما سنجا. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله.